enyu barako enyu damne fala hayyummaadha moo hiyyummaadha laata? Oromoo keessa lafa keetiitti albuun ol kaayamee qilleensaa bineensaan midhaanii bishaaniin gubbaansaa faayamee teessumti lafa kee keessumti nama kee filamaa ta'uunsaa baachuudhaan laachuudhaan filannoo dhabuunsaa boonsee jiraachisuu otoo qabu ilmaan kee diina sitti bitee yaase inimmaan kee. Ati qabeenya kiyyatti abboomadhaadhaan ormi immoo si dhiibee bakka kee dhaabbadhaan wal'aansoon jabaatee ibiddi warraaqsaa akkanaan qabate otoo deddeebi'uu bara lakkaawatee kuun lolee kaanitti odoolaatu dhalootaaf dhaloonni walirraa odoobaatu dabaree gahesan dhaloota harraarra ilkaaniin ciniinnee irratti ciccaarra. Gammadi Oromoo sirraa garan gallu ittiin boonna malee aarsaa siif kafallu nun jiilchu gochi alagootaa alagaa hin galchu dhimmi Oromootaa siif of kenninee duuba sirraan dabnu ijoolleente sodaa du'aan qabnu kabaja kee tiksuun dirqama maraati jedhanii har'a kan ka'an dhaloota har'aati. Dhaloota dhugaan kee ofitti madaksee sabboonummaa qaamaaf qalbitti magarse joollee seenaa barte saayinsiif siyaasaan ilmaan sammuu qarte dhaamsa Haayilemaaramii fi dhaamsa Maammoo dhaamsa Nadhiif taaddee joollee hojitti hiiktu dhugaasan barbaaddee onnee Abdiisaa onnee Leenjisoo onnee Bakar Waaree dhaloota gootummaan of keessatti ijaaree akka Elemoo akka Jaarraa akka Huseen Bunee akka Haaji Adamii fi akka Waaqoo guutuu isaan siif jiraattee si'iif jecha duutu Baqqalaa Dawaanoo Baqqalaa Garbaafaa dhaloota fakkaatu ilmaan firaaf naatu ilmaan diina'aatu isaan afaan qaban nama nama nyaatu hidhaa fi ajjeechaaf dhalootan sarmine otoo lubbuun jiran isaan awwaalaman kumaatama argine. Oromoo Oromtitti qeerroo fi qeerritti gariin biraa dhabnus nurraa boqatanii gariin biyyaa bahus roorroo baqatanii dhaloota kanaan abdii horanneerra yeroo kamuu caalaa mataa ol qabanneerra akka Oromootti jiraachuun jabaatee kan fixe fixee kan jiruuf jireenyi hawwii itti taatee gabrummaan ilmaan keessirraa baqachiisee abbummaa qabeenyaaf qooda kee dhabsiisee qilleensa Oromiyaa raamachuu agabsee lammummaa lammataatti dirqamni madaqse biyyana jiraachuuf haalaan rakkatanii biyya ormaatti yeroof otoo baqatanii dheebuu beelli karaa daran itti hammaatee bineensa kaan dheessatti bineensi kuun nyaatee Oromoo joolleete wal biraa gateera kabaraarame immoo kooluu argateera. Biyyaa baqatanis qalbiin gamana qaamaan gamasi rakkoo kee rakkataa garanaa garasi carraa hojjechuudhaa carraa barachuudhaa biyya ormaati irraa argatan cimsanii sammuu of gabbisaa barnootaan ibsanii dhaabbilee gurguddaa addunyaa keessatti kan hojjetan hedduu hayyoonni qareeyyiin Oromiyaan qabdu. Guutumaan guututti sabaaf of laachuudhaan gara lammii fuula deebisanii lammiif jiraachuudhaan waan qabsoo gargaaraa waan kaayyoo ijaaraa sakatta'uu irratti yeroo isaanii fixuuf firii fi furmaata Oromiyaa fiduuf kan murteeffatan hanga jiran lubbuun hayyoota alagaan biyyaa baase cubbuun. Kan akka Jawaar Muhammadii fi fakkaataa isaanii kumaatama agarree isaan rakkoo sabaa argaatiin dabarre kan nun beekne kan nu beeknu kan karaa nun beekne galaasaa nuuf kennu beekumsa nuun malu irra caalaa isaa ormi ooleen malee isaan keessa keessan nuuf guduunfan dhalee guutuu sammuu isaanii fayyadamuu dhabnu hedduudha beektonni ardii torbaa qabnu. Jaarraa ilmi namaa of beekee qaroome kana keessatti Oromoon gabroomee kaayyoon isaa kufnaan
gaafiin deebii dhabee baraagadaan lufnaan hayyoon niqaanahan akka sabaatitti isaan sammuu yaaddu akka namaatitti oromoof jedhanii garee fi dhuunfaan qorannoo godhani. Oromoon gabroomee diina jala hin ciifne yookiin injifatee yookiin immoo hifatee qabsoo ittiin dhiifne mo'ee irra naanne yookiin immoo mo'amee harka laanne duuti irraan cittu yookiin wanti du'ee furmaata isaan fiddu kuni maaliif ta'e qucee sabaa cabsee maaltu harraan ga'e dhuguma diinatu humnaa ol ta'ee mo'ee irra aane moo oromotu gabrummaa ammatee riqee bakka ciise hin kaane. Eessaa fi eessatti dhugaan kun dabere maaliif sabni dhugaa argachuu dhabere maali maddi rakkoo kanaa maaltummoo deebisee daandii duude bana jedhanii beektonni hawaasaa rakkoo eega arganii waan furmaata jedhan akeekan karaasaa. Rakkoon jiru ummata odoon geenye waan isaan rakkise sabni odoon dhageenye hoggantoonni oromoo ofii wal fixanii waan sabni itti kenne gargarii lixanii. Akka qoodaatitti ofii kufanii sabas kuffisanii gara boodaatitti dhugaan jirtu tana dhibee dawaa dhabee nuniidhetu kana. Abbaan ana jedhee abbaan fedhe utaaluu akka oromoon qofti qaawwasan cuqqaalu akka qabsoo haqaa hidhee kaaye shirri ifatti himnaan hayyoon arrabsirri gubataa marqaa hubatatu arga akkuma jedhamu. Oromoon hubatee ofii xabboomnaan waan ofii fudhatee galata ilmaan aayyaa galata hayyootaa seenaasaa haaromsee qabsoon oromootaa qeerroo lubbuu laatu kumaatamaan horee qeerransi diinaan doomi jennaan koree diddaa gabrummaatiin qabsoon jalqabame yeroo gabaabatti xumuraan gayame. Oromoo gammadi mul'ate dhugaan kee ilmaan kee cimanii cimsaaran bu'aa kee maqaa isaanii dha'ee kan qubaan lakkaa'ee hin dandeenye fixuu haxiyyaan beekumsaan qaawwafee lixu hayyoonni siyaasaa gamanaan burqanii laalcha gadaantummaa ofirraa mulqanii hirmaannaa siyaasaa biyyoota guddattee hiree san argachuun qooda san fudhattee ka akka Hamzaa Waariyoo fi Piroofeesar Muhammad Abbaa Jabal Xaayiroo Oromoo hundaaf fakkeenya ta'anii cimina Oromoo addunyaan ga'ani. Hiree bullee bulchuu biyya teenyaa dhabnee gargar faffacaane biyyuma jirru irraa qooda san argachuu waan salphaa hin taane ga'umsa of dhiisii ormayyuu hoogganu akka qabnu argee dhaloonni Oromoo ofittaa amanu jedhanii ka'uudhaan hoggansaaf bulchiinsaaf dorgomaa ta'uudhaan fakkeenya kan ta'an obbo Hamzaa Waariyoo Awustiraaliyaa irratti Piroofeesar Muhammad Ameerikaa irratti. Ilmaan Oromootu adaatiin morkate adda duree sabni of keessaan argate. Oromoon rogandaan akka jabaatutti hirmaannaa akkanaa akka qabaatutti miseensa mana marii biyyoota jajjabaa ta'uun hagamtakka mataa ol nu qaba jettanii dorgomuun keessan waan nama boonsisu ayyaanni Oromoo isin haa moosisu. Akkuma isaanii ilmaan Oromoo biyya ambaa jiran humnaa fi beekumsaan otoo wal hirkisan otoo sabaaf hiran cinaachi isaanii lafa ga'ee hin ciifne dhibee lammii ofii dhibamuu hin dhiifne akkamitti oolte akkamitti bulte Oromiyaan tiyya fixan mo jiran obboleewwan kiyya maatiin hoo nagayaa har'a hoo maaluma gurri koo dhagaya. Jettee kan raafamtu biyya ormaa teettee qaamaa fi qalbii biyya biyya keettee ilmaan aayyaati isaan gabrummaa nurraa baqachiise isaan diinni dhibee argaa nu dhabsiise. Dhaabbataa olanii dhaabbataa bulanii horii argataati walitti muranii walirraa guuranii waliif rakkataati otoo gariin jaaruu gamoo gamoo irraan nyaatanii quufanii otoo hin ciifne dirraan ijaarsa kaayyootiif otoo hiixatanii isaan sabaaf jecha harkaa fixatanii. Dirqamanii miti Oromoo ilmaan kee akka sirraa cituu fi haquuf imimmaan kee yeroo qabanirraa sabaaf of hatuudhaan waajjira dhaabbilee fi mootummoota addunyaa afoo dhaabbatuudhaan dhagaarra oolanii dhagaarra bulanii ijji isaanii boo'ee akka milkiin galuuf dhugaan sabaa moo'ee iyyi isaan iyyan ardii hunda gahee rakkoo keenya beekee addunyaan dhagahee mootummaa kijibaan biyya meeqa bite.
biyyi lafaa guutuun fuula irraa deebite. Odoo wal gatanii wal biraan harcaane odoo hifatanii manatti hin dachaane akka mana waaqaa mana mootummoota deddeebi'aa dhaqaa nama akka isaanii afoo dhaabbataa akka rabbiititti rakkoo itti mataa namuu bakka bakkaan namuu akka akkaan dhimma sabaa qabee harka harkaan yeroo fi qabeenya ofii itti fixaa baasaa waan jiraniif aarsaa lubbuun qixaa arjooma ilmaan oromoon biyyormaatii qabu otoo ijaan argu. Ulfinaaf kabajaa galata isaanii osoon himnin darbu. Kan biyyaa siif du'ee lubbuu qaalii dhabaa kan biyyarmaa horiif beekumsaan utubaa gahee mataa mataa qooda fi bahuudhaan ardiilee torbaan maqaa kee gahuudhaan biyya keessaaf alatti ilmaan kee jabaatan diinagdeef si'aasaaf kan furmaata laatan. Oromoo gamondaan ilmaan kee jabaatan sidhiisii addunyaaf kan furmaata laatan. Dhaloota kanaan abdii horanneerra injifannoo dhufeen onnee godhanneerra sansalamni gariin sabarraa kufeera sansaaranni du'aa diinatti dhufeera gabrummaan qiinxame dhaloota kanaan lafa gahuu gahe mul'ate karaan. Garuu daran gammannullee bu'aa argannetti ka deemsa nu dhoorge akka barbaannetti kan nu yaachisaaru kan dhugaa Oromoo saree nyaachisaaru. Karaa deemnu irraa hidhee hokkolchiisee kan diina Oromoo nutti kofalchiise namoota akka namaatti lakkaa'ataa turre rakkoo saba kanaa takka odoon furre tokkummaa Oromoo gargaritti hiranii nuu jiru otoo jennuu kan nutti jirani. Otoo nurraan bu'in harqoonni gabrummaa otoo hin dhandhabin nadhii bilisummaa firri farra qabsoo gufuun kaayyoo jalaa isin abbaan rakkoo isiniif dhabne fala. Waraabessi silaa qaataa karaa ka'a wanti har'a argine kun silaa kalee ta'a isintu sakaalee dhugaa saba kanaa isintu awwaale. Otoo sabni bal'aan horii itti deeguu otoo namni keenya lubbuutti wareeguu aarsaa kafalameef otoo gatiin laanne karaarraa jalliftan kaayyoo kan jiraanne kaayyoo dhiigaan dhaaban amaanaa ummataa ergama ofiin baaneef garaan nu gubata erga lubbuu lammii meeqattar caaftanii maal jettu hawaasaan wal faffacaaftanii. Qaawwa isin jidduu mariidhaan cuftanii gabrummaa buqqiftu furmaataan dhuftanii jennee otoo eegnuu akka sabaatitti waan jabaa diigdanii akka taphaatitti kutaa fi lagaan gargar wal footanii nu salphiftuun seene akkas nu gootanii. Addaddummaa yaadaa marii walitti cunfee garaa jibbaan cite jaalalaan guduunfee yoo bu'aa ummata amaanaa hin eegne yoo dhugaadhaaf jedhee waa hunda wareegne. Maali bu'aan sammuu sabaan taane dhalee hayyummaadhaa miti hiyyummaadha malee sammuun dhaaba diigee dhabaaf dha'u harka fedhiif hawwii sabaatiif kan hin laanne bakka of maleen dhaga'u beekaan dhugaan beekne wallaalaa hin ga'u. Gaafa Oromoo cinaan dammaqee hin kaane gaafa gadaantummaa hundaaf ifan taane yeroo miidiyaaleen akka irraa hin jirre waytii bilbilanii yaada waliin hirre deemanii miilli buuqacha'aa. Beela'anii fuulli gurraacha'aa baala uffatanii ofii wal hirkisaa garaa hidhatanii kamiilaan imalaa gargaarsa barbaadan ka diinni buqqifne waan isaan qadaadan gaafa xurreen qabsoo hin ballatin sana tumsa odoon qabne akka har'aa kana itti kolaafamaa dhalatti dhabanii jaallan qabsoo kana asiin dhaqqabani isin irraa janii qabsaa'onni qabsoo kanatti ifaa jani. Gaafa ebla 15 ilmaan Oromoo nama heddu taatee Sumaaliyaan baatee Islaama kiristaanaan gargaritti bahaa Islaama dhiifnee kiristaan ajjeefnaa dubbiin jettu kaate nu Oromoo tokko kaayyoon teenyas tokko wanti deemnuufillee nu addaan hin baanu nu dhiiftan waliin nu ajjeeftanillee jedhanii didanii walumaan dhumanii boolla takka hin galle. Har'a maaf dhabnaree hoggantoota keessaa murata akkasii ka wal dhiibu malee garanaa garasi ka wal tiksu dhabne akka looniititti ka wal nyaatu malee akka fooniititti. Kanaaf nu abdatee diinni abdii dhabe qeerroo jiilchuu dinnaan tarkaanfiin jalqabe du'a heddummeessee of duuba deebisa didan duguugee lafarraa deemsisa kanaan rifatanii harka kennuu malu yookiin hifatanii nu jalatti as galu jedhee. Oromiyaa guututti waraanaan galatee lubbuun guyyaa guyyaan galaafatan qatee mana hidhaa qilinxoo fi baatuutti ibidda qabsiisee hayyoota cileessee gubeenu dhabsiisee gadda gadda irraan otoo daddabaluu nama keenya hubaa gaazii gabrummaatiin garaa keenya gubaa kan nutti of dhaadu
mootummaan nu fixee jiraachuu barbaadu kacaalummoo fidee warri onnee bu'aa hora arsadeetti bane baankii du'a. Marga qabatee irreessa dhaqatee naga waaqaa lafaa waaqasaa kadhachuuf saba manaa ba'e akka hin eegnetti bakka hin seenetti akka hin taane ta'e lafarraa rasaasaan samiirraa xiyyaaraan diinitti duulee reef ilmaan Oromoo wal baraafachiisee walirratti tuule gaafa guyyaa addaa gaafa Oromiyaa guutuuf roobe roobni gaddaa. Bakakkaa buusanii otoo hin gigissine gocha afaan namaa danda'een ibsine odoo amma jirtuu amma lubbuun baate waraabessi diinaa odoo yuusin nyaate gaafa nama dhiisii of baasuun jabaate. Lubbuu baatu achi ilaalaa argaa firri reefa firaa irra utaalee darbaa otoo dheessu namni tiyyaan nabaasiidhaan gubbaan aaraaf summi duubaan agaaziidhaan nutti lakkisanii lubbuu galaaf baate achiin hambisanii boolla qophaa'etti walirraan guurame. Reef ilmaan Oromoo akka qoraaniitti walirraan tuulame guyyaa milkiin dhibde guyyaa malkaan falaa balaan beekne fiddee aanatti aanuu didde. Arsadiin Oromoo akkan goone goote gaafa ilmoof haadha du'aan nurraa foote guyyaa aduun jabduun madduu dhiifte ifa guyyaa harri dhiigaan jijjiirate bifa gaafa guyyaan dhihee hurriin nutti buute gaafa ilmaan shanii mana tokko duute. Akkan goone goote waan hin beekne barte arsadiin barana guyyaa waliin baanee kophaa galle sana gaafa naasuun cabne hiriyaa jaalannu gaaf of biraa dhabne. Gaafasii gaafni obsi keenya dhume gaafa yeroo gabaabatti madaan umrii dheeraa nu keessatti uumame. Ofii saba tuqee balleesseera jedha garuu sababuma kanatti ka fedhe ajjeesaa abbaa fedhe hidha. Nu hin feenu jedhan waan hawaasni hin feene garuu gad hin dhiisanii ka dhimmuma kanaan mana hidhaa seene. Kuniyyuu nu dhibee otoo baratti eegnu waan irreechatti ta'e gaafa arginee dhageennu. Ka duraatti dabalee dachaa godhe madaa mootummaan jallate akkanaa'ii adaa ka ofii ajjeesee deebee soba booyu ka ofii gannaqee waraabuudhaaf tooyu. Lubbuu ilmaan ayyaa harka isaatiin baddee harrammoo akka waan lubbuu baateef gaddee guyyaa gaddaa labsa ofii gaddisiisee eega akka maleen lubbuu dhabamsiise mootummaan kijibaa summii nu nyaachisee afaan damma diba. Maaltu nu hafaree eeganaa achitti eega ilmaan teenya dachaa san dachitti jedhee jaarsaa jaartiin dubraa dardaraan xiqqaa fi guddaa otoon jenne aariin oromoota hundaa finiinee wal gahee kaabaa fi kibbatti bahaa fi dhiyaatti diina waliin dhahee ijji keessaa baatee kumaan dipoostiif aangoo kennuu taate. Yaa ilmaan Oromoo hoggantoota dhaabaa warra dhuunfaaf gareen ooftan qabsoo sabaa akkuma Oromoo maqaaf himattanii otoo saba kanaaf dhugaan rifattanii kun isiniin gahuu osoo qabaattanii garaa sabaaf nahu. Osoo jiraate sabboonummaan keessaa dhiigni ilmaan Oromoo silaa sin macheessa lolanii lolaasaa dhiiga akka bishaanii eeganii eegsisuuf biyyabbaa isaanii otoo kaayyoof dhuman kikichuun ijoollee akkamitti hayyuun yaadaan waliin galle. Baay'achuu dhaabota siyaasaa qofa jibbee miti kan kaasu hamaasaa baay'ateef tiisisni hin buqqisu kurree saba dhaabbateef san yoo rakkoo irraan furree maali hiikaan dhaabaa maal godha baay'inni qubaan lakkaa'annee yoo gaafa rakkinaa nu biran dhaabbanne kamiree lammummaan nu walitti qabnu yoo gaafa akkanaa of biraa isin dhabnu. Wallaaleetii miti baay'ina keessaa akka dhaabni cimaan filatamee ba'u. Waan xiinxalee argee fi hamma tokkoon tokkoon humni keessan ga'u dhiirti gad hin jettu waan ol hin fuunetti kophaa hin fiiganii bineensa kophaa hin duunetti. Dhaaba siyaasaa feene ijaarachuun kan hin feene dhiifnee kan feene jaalachuun bilisummaan booda yoo tana dabarre har'a immoo tokkummaa waan caalaan agarre. Maarree maqaa Oromootiin dhaaba galtan tarree. Reefa firaa torba gara galchuu yoosin walii galtan Oromoof gammachuu jallaanis ballaanis kenna waan jennuu fi carraa isa dhumaa isiniif kennuu fi ilaalchi keessan gargar ta'uu malaa waan walii isin galchaa irratti walii galaa waamicha awwaadhaa walii galaa koottaa Oromootti of laadhaa. Kan rafeen kaasanii ka oole yaamanii bokkuu ka dhufetti kennu ka dideen maaf didde maaf oolte hin jennu ka dhufe waliin.
qeerroon ijaaramee qabsoo gaggeeffata. Kadide Oromoon fuularraa deeffata. Garuu loluuf irreen cabdee moo'uuf hiree dhabdee dhaaba milkiin qabneef dhaaba fedhii sabaa hiixatteen dhaqqabneef Oromoon gowwoomuun horiifaa arjoomuun koola irra dhahuun kooluu isaanii tahuun Oromoo gidditti waljibbaa dabalee tokkummaa harcaasee har'aan eege malee bu'aan buusan jiru warri qaama tokko bakka torbatti hiru. Laafaan of dadhabe danda'een hin baatu naafattu deelamnee imaluun hin taatu arreedaadha malee abdiin galaa dhaqaa maxaanaa yaabbatee maaltu duula dhaqa. Yaa ilmaan Oromoo dhiigaan tokko taane harka jalaa kaasii kasifaanan kaane. Irkoo keessan dhabnaan ofiinuu deebiti riqichan ta'inii fi ati jalaaciti otoo bara baraan garaan kee rarra'uu otoo gara maraan horiin kee harca'uu duut ilmaan Oromoo otoo nurraan hafne otoo akka namaatti boqannee hin rafne gahee mataa mataa otoo namuu ba'uu maaltu nu gaadi'e bakka yaadne ga'uu tumsaaf nuuf hin hafne garuu humna kana walitti hin qabne mataa walitti qabnee abbaa itti hin goone silaa walitti dhufe humna gaara diigu gargaritti foone ofii of laafifnee diina qabaan guunne ofirra caalchifne kanaafin gubadhe kanatu naquuqa kanaafin dubbadhe malee isa tokko faarsee tokko qeequuf miti kan ajajee kaan jeequuf miti garana goree garas hin jibbu kan ofitti qabee kaan ofirraan darbu Oromoof Oromoo ija tokkoon laala anaaf Oromummaan waa hundanaaf caala. Ajandaa siyaasaa lallabuu fi miti araada garanaa jalqabuu fi miti Oromoof Oromiyaa qofa jala ceena aadaaf afaan sabaa haa guddatuu feena obsee jiraachuurra garatti baadhadhee waanarraa hir'atinnaa afaanii baafadhee jedheeti malee otoo lammiin kiyya rakkoodhaan madaahuu ani gama kiyyaa angoof hin machaa'u hanqinaaf cimina walii walitti himuu fi waa walii irratti walumaan cimuu fi jedhee yaaduu koo tarii faallattu battanii yoo natti aartanii natti mufattani akka narra laalle beekumsi koo xiqqoo na qajeelchaa malee nutu waliif irkoo yoo gargartaanillee yaadaaf ilaalchaan Oromummaa qabna waan waliin galchaa walitti haa qabamnu gaaddisa tokkotti tolaafis lolaafis akka nu tolutti humna bittinnaa'e walitti haa finnu waan nu bittinneessaa waltaanee haaddinu akka laman kufne dugongorri kalee akka laman dhufne waan xiqqoo laaqaa wal jalan deeminaa teenya moggaa kennee diina lafaan geennee walitti deebinaa bineensa guddicha hanga lubbuu baasnu dubbii qe'ee keessaa takka lafaan kaasnu waytii lubbuun lammii darzanaan hobba'u ija wal argitu gurra wal dhaga'u kan nu barbaachisu yeroo ammaa kana gadoo walii odoo gad hin baasne mana yaadaan wal ijaarree quba wal qabaataa irree walii taanee waa hundaan jabaataa gabrummaa dhiibnee akka bakkaa kaasnu tokkoo tokkoo keenyaan sagaleen nu baasnu tan mararee qabdu akka firaatitti tasaban harkifne gara biraatitti haasawa nagayaa akka baasuu qabnu nu hundinuu beeknee waan nu rakkisu hundumaa dandeennee miira shira xaxu ofirraa achi qabaa faayidaadhaa miti lubbuu itti dhabaa tokkummaa ijaarraan of jala dhiifnee of afoo ilaallaan eeroo harka duwwaa diina hudhee qabe ka qabu waan qabuun dafee yoo dhaqqabe mootummaan kufee rarra'ee nuttafe hiddasaa luqqifnee buqqifnee darbuudhaan injifannoo walii walumaan arguudhaan guyyaan wal faarsinu alaabaa jalatti akka as dhiyaate fuulduree kanatti qalbiin koo shakkitu guyyaa bilisummaa lammiin koo argitu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Koraa bulaa galatoomaa.